እንግዲህ obbo Shawaan Gazaa maalidha ምን መሰሎት ከዚህ ቀደም amma dabrii Oromoo kana አስተዳደራ ture. Amma Oromoon kuni bakka በጣም itti ሰነጠሌ araada xibbis jedhe ta'e jira. Qayeetti galuuf hinaan jechaa jirtaare naman. Wamanu dhaga'u በቃ ምንም አልሰማም jedhee amma gara Dabra Birhaanitti ተመለሱፊ haa ta'u waanumaafuu galtanis kaa ijoolleen teenya jirti, ijoollee teenyafis nu dhiisa kaa homaa isinis inni jibbaachistanii be maal goonettanii itti maamire inni jibbaachistanii. Amma እንግዲህ gara Dabra Birhaanitti ተመለሱፊ achitti dabari keenya tokko አነጋገረኒ itti hin taane maarree maamire wamanu dhaga'u በቃ ምንም አልሰማም jedhee amma daa'imti teenya seessan hojjette amma kinoo qiddaase daaqonii irree ta'uu hin dandeenye teenya daa'imti. Alkaayomuu wanna biraatis hin gaggeessu. Massaafaru marlee sii taati. Oo katana massaafaru marlee sii taati. Qabat maali ተቸገርተን እኮ maali 100 ብር እንግዲህ yaa ta'u እንግዲህ yaa ta'u akkasinitti yoonnoo hin jenne ka dafa. Sin jalaa dhiiti sa'aatis sin jalaa deema kaa deema. Inni xaxxa'ee deema. Obbo Shawaan Gazaa nagaan araffada. Eedhiga gala. Nagaatti saree kana akkana nakkasne. Guchina nakkasta.